Allahu daara al-aakiraa walaa tansa nasiibaka min ad-dunya. Maal jennaan, waan aakiraa dalagi, waan duniyaa kan keetii irraa fuudhin keessaan dhiisin. Naasuuf gammachuun, argachuuf dhabuun, jabaachuuf laafuun, ulfinnaaf salphinni, furdinnaaf qal'inni, dheerinnaaf gabaabbinni, tolinnaaf badhinni miseensota gamtaa jireenyaa. Addunyaan nama doogna qabaachuu qabdi jechuudha arjaa beeksisuudhaaf. Tole. Duniyaan nama qabaataa qabaachuu qabdi nama dhabaa beeksisuudhaaf. Duniyaan ifa qabaachuu qabdi dukkana agarsiisuudhaaf. Dukkanni jiraachuun laazima. Ifti beekamuudhaaf. Duniyaan yoo arjaan qabaatiin doogni hin beekamu. Yoo kennaan qabaatiin dhowwataan hin beekamu. Yoo ifan qabaatiin dukkanni hin beekamu. Yoo duuti hin argamin duu jireenyi hin beekamu. Yoo gubbaan hin argamin jalli hin argamu. Yoo mirgi hin jiraatin bitaan hin beekamu. Kana walitti qabata. Kana walitti qabata. Wanni kana walitti qabata. Miseensa gamtaa jireenyaa. Miseensa gamtaa jireenyaa. Wanni isii walii mataa sufaa fi ammoo alayka bitaqwallahi in kunta aqila. يأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري، فكيف تخاف الفقر والله رازق، فقد رزق الطير والحوت في البحر. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب أريانا وإن كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله آسيا. Toltuu kana mara kamataa wali guduunfee nuu qabu taqwaadha. Taqwaa. Sodaa Rabbii. Eewwa. Sodaan Rabbii jiraannaan khayriin hin jiru. Sodaa Rabbii akka nama bofaa sodaatu faa sodaachuu se'an. Akka nama raacha xabiyaadhaan. Bofti halkan yoo sitti dhufe sodaache. Sodaa Rabbii akkanatti kan beeyne. Sodaan Rabbii sodaa qalbiidhaa fi jidduu waan inni dhorke dhiiftee waan inni ajajje hojjechuuti sodaan Rabbii. Sodaan Rabbii ergamaa Rabbii itti hidhachuudha. Sodaan Rabbii waan gaggaariin hundi sodaa Rabbii irratti waan rarra'u, waan hamtuu hundarraa fagaachuudhaan sodaa Rabbii irratti kan rarra'u. Allahu akbar, Allahu akbar. Sodaan keenya kam isaa ta'uu qaba. Laa takda'anna lixama'in alal makluuqi fa inna dhalika naqsun fi ddiini, laa yaqdiru al-abda an ya'tiika habbata kardalin illa bi'izni alladhii sawwaaka min xiini, fa inna rizqaka bayna al-kaafi wan nuun. Bismillahir Rahmanir Rahim.